Alamayyoon jedhama boolee kifla katamaa warada torbarra dargaggoota goobee taphannoodha. Nuti ijoolleen Oromoo kun gandaan naannoodhaan akkasuma immoo kutaaleedhaan osoo waliin qoqqoodin magaala keessa kan jiraannu kutaalee hundarra walitti dhufne hanga waradaadhaa kaasee hanga gaara gootti eeyyamsiifanne haala seera qabeessa ta'een koreeree dhaabbannee wanta hunda haala seera qabeessa ta'een goobee kan taphachaa jirrudha. Goobeen kun aadaa duudhaa Oromoota kaleessati. Akka tasaa ta'ee naannoo kana keessatti yeroo dheeraadhaaf xiqqoo ishii baay'ee mul'achaa turre sababiidhuma sirna garaagaraatiin kan ka'e yeroo ammaa kana keessa immoo dhaloonni haaraan dhaloonni qubeen aadaa kaleessaa sana deeffachuudhaaf irratti yaadee irratti hojjetee irratti dhama'ee socho'aa jira. Ammallee aadaa kana baay'ee isaa kanaaf duuballee baay'ee jira. Aadota kana immoo jajjabeessanii fuulduratti immoo baasanii mul'isuudhaaf uummata keenyaaf uummata hin beekne barsiisuudhaaf uummata aadaa isaa dagate barsiisuudhaaf baay'ee tattaaffii godhaa jirra. Kanaaf illee ganaadha itti deemaa jirru jechuudha. Goobeen baay'ee aadaa dur bare deebisaarra biyya kana keessatti keessawoo goobeen kan beekamu godina giddugaleessa kanarratti gara Tuulamaa kana keessatti baay'inaan sirbama. Isallee kan yeroodhaan dura baay'oonni irraanfatanii turanii amma immoo aadaa kana duubaa deebisuudhaaf nutillee dhaloonni qubee seenaan illee qoratee jira. Seenaa kana immoo akkamitti itti fufna kan jedhuuf amma haala kanaan adeemaa jirra. Baay'ee sirriidha, uummanni keenyatti gammadaa jira. Isin bira dhaabbannaa jabaadhaa jechaa jiru. Nutis immoo kun akkuma agartan qeerroowwan kun sirriitti sirbaa jiru. Haala kanaan hojjechaa jirra. Baay'ee nama mijata aadaa keenya aadaa abbaa Oromooti. Kan abbaatii keenya irraa duubarraa dhufeedha. Nu yaalaa wannu bareellee ture amma aadaan keenya nuu deebite rabbii fi mootummaa galannaa ga'u. Aadaan keenya nuu deebi'aa jira ammas aadaa keenyatti fufna akkuma seera abbaa keenya aadaa dargaggeessattis dargaggoottis walumaanii akka gadaatti akka seeraatti akka malkaa akka tulluutti aadaa ragannee seeraan mana Oromoo dhaqnee eebbifnee ichisaan sirbaan dargaggeessaan bareennee ulee rukunnee goobeen sirba jaalataa dullaa rukuchuu jaalataa nyaatee dhuguu jaalataa bookkisuu jaalataa kana fakkaataa goobeen keenya jira. Ho'aa birra! Ho'aa birra! Ho'aa birra! Ani sirbiin jaalachuu jaaladhu kaawwan rukutuu jaaladhaa dullaadhaani. Ukoolleessaa yaa birraa leessaa. Ukoolleessaa yaa birraa leessaa. Jaba jigaalessaa yaa birraa leessaa. Haramtu guddubbii leessaa yaa birraa leessaa. Ukoolleessaa yaa birraa leessaa. Fattu buggumii leessaa yaa birraa leessaa. Ukoolleessaa yaa birraa leessaa. Harki jala qabaa leessaa yaa birraa leessaa. Ukoolleessaa yaa birraa leessaa. Sagamaa gombiti gadhiisee. Akkasi aadaan keenya. Daraaru baala daraaroo ko. Yoolee abirra. Abaaboon abaaboon daraare. Guru kannisa daraaroo ko. Yoolee abirra. Abaaboon abaaboon daraare. Leenin jirtu roobe maalo. Yoolee abirra. Abaaboon abaaboon daraare. Wambisa dirtu sayye roobe. Yoolee abirra. Naalee nyunna jibba. Naalee ko. Naalee shaggar ya shaggar. Naalee ko. Naalee walakkaa lafaa. Naalee ko. Naalee maskala birraa. Naalee ko. Maarree birraa. Naalee ko. Uummanni Oromoo jalqabumarraa kaasee hanga xumuraatti uummata ofitti nama qabu jaalatudha. Baay'ee ofitti nu qabanii waradaadha hanga kifla katamaatti waradaadha hanga gaara gootti ofitti nu qabanii baay'ee aannu faana sirbanii taphatanii ofitti nu qabanii nu hammatanidha jechuu barbaada. Ande ammaa goote daaree maaloo biraa rakka yaababoo daraare jettee yaa gurbaa daaree maaloo biraa rakka yaababoo daraare kana wayyaa daaree maaloo biraa rakka yaababoo daraare romoon gaaddisa daaree maaloo kisa yaa daaree ko biraa rakka yaababoo daraare ko biraa rakka sherreroobe birra birra ala wal gargaare daraaroo ko birra birra igira tambura seeyeroobe birra birra niyootu kana roobele
manjala se yerove birra birra siyo tutana se yerove birra birra anare yaboke yaboke la farite yaboke bishambasi yaboke dina debi yaboke biyabasi yaboke darare gora dararoko birra birra sidarara beka dararoko birra birra bashadiya gobe dararoko birra birra bashada beka seyerobe birra birra angobe sirba seyerobe birra birra maltuna jibba seyerobe birra birra yaboke la fariti yaboke bishambasi yaboke dina debi mana tokko odu naannoo gooroo safaraa kan jedhamutti abbaan qabeenyaa tokko nu jajjabeessee baay'eetti aadaa calaqqisiisee aadaa kana baga fiddan baga taphattan anillee hanga dhumaatti isin faana jira jedhee obbo Sintaayoo jedhamu gooroo safaraadha manni jireenya isaaniiti gaafa guyyaa 16 mana isaaniitti taphanne ammallee baay'ee na gammachiistanii haalli keessan baay'ee na gammachiisaadha jedhanii ammallee gaafa guyyaa 16 masqalli boru gaafa jedhamutti nu beellamanii jiru isaanis baay'ee tokko galateeffachuun barbaada. Abba malkadu be saki sanka yore nu be saki sanka jolero modu be saki sanka yore nu be saki sanka yore nu be saki sanka yore nu be saki sanka saki sanka yore sanka yore sanka yore na waka yore saki sanka yore ayran salkarka yore saki sanka ijoollummaa koorraa kaasee taphachaan ture yeroon horii tiksurree taphachaan ture goobee baay'een taphachaa ture muuxannoo nan qabaas muudannoos nan qabas fakkeenyaaf duratti yeroo horii tiksinu ani godina shawaa kibba lixaattan dhaladhe halkan maatii keenya jalaa dhokannee baana xixiqqaa taane maatiin keenya immoo bineensa nyaata jedhaniiti nu eegu innaa anis immoo xiqqaa ta'e maatii koo jalaa dhokadhee bee harmeen koo halkan guutuu gaafa na barbaadaa bultee jira. Innaa muudannoonis ni jira akkasumatti illee warreen guguddaa ta'an annu faana sirbuudha jedhanii alangeedhaffaan nu ari'aniitu dullaadhaffaan nu ari'aniitu jira nuti ijoollee yeroo taanetti yeroo sanatti isaan nu faana taphachuu barbaadaniiti malee nu ari'anii yookaan nu jibbaniiti miti jechuu barbaadan. birra birra igira tamura se yerobe birra birra yotu kana rebele birra birra anke romanjala se yerobe birra birra siyotu tana se yerobe birra birra anara yaboke la farite yaboke bishambasi yaboke dina debi yaboke biyabasi yaboke darare gora dararoko birra birra sidarara beka dararoko birra birra bashadiya gobe dararoko birra birra bashada beka seyerobe birra birra angobe sirba seyerobe birra birra maltuna jibba seyerobe birra birra yaboke la fariti yaboke bishambasi yaboke dina debi dhaamsa ni qabu already magaalaa Finfinnee kana keessatti Oromoon baay'ee dhiibamaa ture amma immoo nuti aadaa keenya deeffanna jenneeti
akkasitti immoo dhaloota jiruuf dabarsuudhaaf jenereeshiniin jiru nurraa fuudha jedhee yaada. Maaliifin kaleessa dhiibamaa turan abbootiin keenya nuti immoo kaleessa wanta dhiibamne sana abbootiin keenya dhiibaman jenneeti magaala kana keessa immoo aadaa keenya deeffanna jenneeti olii gadi socho'aa jirra jechuudha. Kanaafuu immoo dhaloonni jirus akka nurraa fudhatu abdii guddaan qaba. Woyaa birraa shoolee farda binnayaa ijoollee sagaalee naa qabu woyaa birraa jechaan na koomaddu woyaa birraa jaala kooyaa qeerroo woyaa birraa shoolee birraa shoolee sagaalee woyaa birraa sagalee baabilma woyaa birraa nyaata yeerirma woyaa nagaa manjalla woyaa birraa nagaa waan kotu woyaa birraa nanniiru manjalla woyaa birraa nagaa waan lolu woyaa birraa shoolee awaarra saakora woyaa birraa maalalla tunkuni woyaa birraa nabbaa bilma lolu woyaa birraa maal maraa tunkuni woyaa birraa namaan naatu gadhe woyaa birraa amawoon Biranoda Mardavina Agota Biranoda Mardavina Agota Cinta Besara Enubula Dildila Wadesa Yagalu Undesa Adani Nebite Okay, Ozongi Yedu, Okay, Televoke, Narafuratani, Okay, Televoke, Nabakula Jere, Okay, Televoke, Nadenjana Gide, Okay, Televoke, Naruku Bajete, Okay, Televoke, Okay, Nagatiti, Okay, Televoke, Nadaranangana, Okay, Televoke, Magala Shagana, Okay, Televoke, Rakanakaba, Okay, Televoke, Rakanakaba, Kamaya boke boke shagar boke ya wala kala fa boke abduna tamate boke mina marsara fa boke walargi wachani boke walgenyam botti boke amma ya boke boke kisarariti boke boke lafaditi boke amma ya boke boke ayana wagga boke ayantu targa boke maskala birra boke wal bira jirra boke amma ya boke Waggoota dheeraadhaaf maata maallaqaa maadaa fiduudhaan keenya cunqursamaa ture. Hundumti sabni bal'aan hin beeka. Har'a immoo kanatti miidhagnee tokko taanee wal fakkaannee akkanatti yoo mul'annu baay'ee gammachuu guddaa nutti dhagahama. Ija diinatiif illee baay'ee dhugaa hedduu tokko gammachuu guddaa nutti dhagahama dhugaa waaqaan jechoon hin hanqatu. Nuti illee akkuma dura siin jedhe dhaloonni nu duuba jiran illee akkuma keenya kana nu fakkeenya godhachuudha nuti abbootii keenyarraa kan dhaalledha aadaaf duudhaan kuni warroon nu duuba jiran illee nuti fakkeenya ta'uufii qabna. Akkuma har'a jammarre kanatti immoo gara fuulduraattis tokkoof tokko taanee harka wal qabannee aadaaf duudhaa keenya waggoota dheeraadhaaf cunqursaman akka dhaabnuun jedhaan gama kootiin. Yeroo kana keessatti ayyaanni goobee kun bara dheeraa dura nu harkaa dhangalee ture. Ammas walitti qabnes hin jirru gana walitti qabachaa jirra waan ta'eef gara fuulduraatti ammas kana darbaa waggaa har'aa bara dhuftu taanutti jechuudha. Kana darbaa bareessinee akka bareennee atis nu bareechinu sinin jenna. Iyyaaseen dhufee saaqi saanqa. Iyyaaseen dhufee saaqi saanqa. Abbaan malkaa dhufee saaqi saanqa. Qeerroo margoo dhufee saaqi saanqa. Agarsiituun dhuftee saaqi saanqa. Iyooleen dhuftee saaqi saanqa. Galatooma. Dale, gola,
Thank you.